بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamtoota, har'a eessa jirra beektu? Godina Harargee Lixaa, magaalaa Ciroo keessa jirra. Eenyu wajji jirra? Fuula babbareedaa kanaa fi hambaalee ulamaa'ii salafaa warra arraan tana isaan jala yaanu. Hayyoota keenya, ulamaa'ota keenya, abboota keenya isaanii wajjin hin jirra. Marii bal'aa kaafneeti oolle irra. Marii haasoyne san ibsa ajjannoodhaatiin gulaallee karaa gabaabinaatiin isin dhageessisuudhaaf yaana. Karaa ibsa ajjannoodhaa turtii gaarii isin jedha. Sallallahu alaihi wasallam. Ibsa ejjennoo Gamtaa Ulamaa Harargee. Koreen Gamtaa Ulamaa Harargee marii bal'aa erga gaggeessan booda ibsa ejjennoo abbaa qabxii 10 kanneen armaan gadii baasuun walgahii isaanii xumuranii jiru. Takkaffaa, nuti ulamaa'onni Gamtaa Harargee tokkummaa ummata Musliimaa Harargee akkasumas ummata Musliimaa bal'aa eeguun hawaasni Musliimaa tokkummaa isaa akka jabeessu cimsinee ni hubachiifna. Lammaffaa, nuti ulamaa'onni Gamtaa Harargee dhimmoota barbaachisoo fi dhimmoota walxaxaa ta'an irratti fatwaa kennamu irratti wal mari'annee irratti erga walii galle booda fatwaa haala yeroo irratti tokkummaadhaan akka kenninu irratti walii gallee jirra. Dhimmoota filannootiin wal qabatee daangaa shari'aan hayyamu keessatti filannoon sagalee kennuun akka danda'amu irratti hawaasni Musliimaa nama isaaf ta'u akka filatu kallattii hundaan ni tumsina. Rabbii qabu, kan dandeettii hoggansaa qabu, diinii fi hawaasa Musliimaa kaddamu filachuun dirqama ta'uu irratti waliigallee kan jirru yoo ta'u, hawaasni Musliimaatis nama diinii kiyyaaf na fayyada jedhe akka filatu ergaa keenya dabarsuu barbaanna. Ummanni keenya fatwaa ulamaa'onni keenya gamtaan kanneen kannan akkasumas fatwaa kara caasaa Mana Marii Dhimmoota Islaamummaatiin jiru jala deemuudhaan akka gara hordofan, akkasumas fatwaa nama dhuunfaatiin yookaan adda addaan kennamu irraa of qusachuudhaan diinii isaaniif akka tumsan ergaa keenya dabarsuu barbaanna. Nageenyaa fi tasgabbiin hedduu barbaachisaa akka ta'e hundaa ol bareechinee beekna, ni amannaas. Kanaafuu namni hundinuu nageenya eeguun dirqama akka ta'e ergaa keenya cimsinee dabarsina. Rakkoo aanota keenya kanneen akka Daaroo Labuu, Hawwii Guddinaa fi kan kana fakkaatan keessatti amantii Waaqeffataa dawoo godhachuudhaan kitaaba gubuu, masgiida diiguu cimsinee kan balaaleffannu yoo ta'u, mootummaan qaama amantii Waaqeffataa dahoo godhachuudhaan hawaasa nagaa jaalalaan waliin jiraachaa ture jidduutti rakkoo nageenyaa hammaataa uumaa jiru irratti tarkaanfii fudhachuudhaan rakkoo kana akka dhaabsisu cimsinee gaafanna. Hundaa ol wanti beekamuu qabu, nuti Musliimni bal'aan akkaataa nageenya ollaa keenya wajjin, warreen amantii biroo wajjin hojii jiraannu bareechinee beekna. Haa ta'u malee gubachuu kitaaba Rabbiitii fi masgidota maayikiroo sakandii tokkoofillee obsa kan hin qabne ta'uu cimsinee hubachiisuu barbaanna. Sagalaffaa, uummanni Musliimaa hundi taatee ta'u hundarratti ulamaa'ota keenya akka dhaggeeffatu ergaa keenya cimsinee dabarsuu barbaanna. Dhuma irratti, jalqabaa fi dhuma irrattis galanni kan Rabbii ol ta'eeti. Itti aansuudhaan mootummaa keenya, mootummaa federaalaa Dr. Abiyyiin kan durfamu, itti aansuudhaan mootummaa naannoo Oromiyaa, caasaa bulchiinsa godina irra hanga gaditti jiru hunda adeemsa hojii keenya irratti waan nu bira dhaabbataniif maqaa Gamtaa Ulamaa Harargeetiin cimsinee isaan galateeffachuu barbaanna. Waxabajjii 26 bara 2017, Gamtaa Ulamaa'ii Harargee Ciro. Salaamu alaikum warahmatullah. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا عاما تبقى يا ذا الجلال والإكرام، ومتنا ربي على دين الإسلام. اللهم إنا خلق من خلقك، ليس لنا غنى عن سقياك. اللهم اجعلنا من المستغيثين، رب لا تجعلنا من القانتين. آمين، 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 آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي وندغنا ملكك ورغت تلفا خلنا. Rabbiin hamtuu irraa haa qabu. Khayrii Rabbiin gartee gara isaaniitti haa fidu. Ilmaan isaaniillee ilmaan diin Rabbi haa godhu. 70 olittillee Rabbi haa godhu. Rabbiin nu haa milkeessu. Teessumti teessuma khayrii ta barakaa Rabbi nu haa godhu. Rabbiin gartee rooba kanallee Rabbi hawaasa hundaa ka biyya wal ga'u Rabbi nu haa kennu. Rooba kan cabbii hin qabne, ka qilleensa hin qabne, san ka akkasii Rabbi nu haa kennu. Rooba rizqii lafaa baasu, ka gartee barakaa samii buusu, akkasii san Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa gammachiisu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا على الخير. نحن اليوم اجتمعنا بمناسبة غالية لنصر الإسلام والمسلمين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا خير خلف لخير سلف، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا على الخير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل بلادنا بلاد خير وسلام ورخاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر الإسلام والمسلمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل في بلادنا الأمن والأمان، ونسأل الله سبحانه وتعالى على لمن يحكمنا أن يكون أن يرزقه خير خليفة. اللهم ارزقه بطانة صالحة لرئيسنا أبي. اللهم اجعله بطانة صالحة التي تحده على الخير. ربنا نصر، ربنا نصر. ما نخي إن خنا خرجنا عن جسان قولي خنا في ربي هرارم. ما نسأل من دين ربي هقول. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم من أهل الخير، من أهل القرآن وخواص القرآن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم مثاليين في مجال الخير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه. ربي ورجال ربنا هقول، ورنا سر ربنا هقول، ورا هرات وقبتي والجيان ربنا هقول. أما اللي اتحاد خني اتحاد العلماء الذي يشار إليه بالبنان، تقوم علماء، تقوم هواسا سربنا هقول، علماء فكير ربنا هقول، ورا جلاء ربنا هقول، ورا وليندي ربنا هقول. إيه ثقوا دوغورا خني اللي ربنا هاسر رئيس، ربنا هاسر رئيس، والكيس جرا والكيس جرا خنا اللي ربنا هاسر رئيس، نقول ورا نمانديم ربنا هقول، إسان اللي ورا جلاء ربنا هقول. يعني عقيدة إسلام ربي عقيدة إسلام ولا حاكم بلا ورديم تورق بل عندي ربي سان شميم هقول، وردارو نبوتي في خن هنداه حالي سريف حاسي تنسان مما يتلدى له الجبين ويذوب القلب إن كان في القلب إسلام وإيمان. ونرف إسن حاسي تنسون نما قلب إسلام نتررات ن إسلام نبرخوتي نمومة نمررات والرأس أنقرتي كسيس ربين ركوا إسلام في درب إسلام تعذيب، ركوا إسلام في درب إسلام تعذيب. حواسني خين ركوا قبو والركون على رانو دفتي ركوا ثن ربي نور حقب إسلام ربي أجلو فدي ربي حقجي يو كجلو فريني أمو شر إسلامي ربي نور حقس ربي نور حقس ورقرتي ديني ورهوجن ربنا حقول ورخرافي وجل ربنا حقول. صلى الله وسلم على النبي. هدورا قرتي إسلامنا هدون بولس سبحان الله خانيس أكسمت ورقدوناتيس هدون بولس هدو إسلامنا تيجي تدوران كتربان دي كتربان درا باسيت الرا أكفيتنتي دلقارمو أمنتي تيسن جيسان جيتي ربي حاسد سار ربي كده وشان قلت ربي هقول بيتين يا بيجنا ربي هقول ورقرتي ستي وابن نجو خن هنداه ربي نور حكم تساوي جيران نتورقرتي ربي جالت ورقرتي وان إني دون هنگنا وخران وبني جتشا إسا خناس ربي وجه رابط هم تورد هم توداندي ربي نور حكم شر ربي نور حكم بيتين بيجنا بيلاليفتو تبسوما رحمة ربي نهارب روب ربي نهارب تروبان جريتي لا ربي نهارب روب بيولقو أكندا تكرومو متي أبي جوه القو ربي نهارب أكستك خوالقو قرتي رب ما ولينجاها لأنه ما نمانقولو رحمة ساتي ربي نهارب صلى الله وسلم على نبينا حي وميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع رب الأرض رب العرش الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اسر لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اسر لنا دنيانا التي فيها معاشنا، اسر لنا آخرتنا التي إليها معادنا، بالحياة زيادة لنا في كل خير، إلى الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل أمواجنا وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا ربنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، أن تستجيب لنا دعوتنا وأن تغيثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغيثنا وأن تستجيب لنا دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الذي سميت به نفسك، وأنزلته في كتابك، وعلمت أحدا من خلقك، واستأثرت به في الغيب عندك، برحمتك يا أرحم الراحمين. مرادك فرب نحابوت، مرادك فرب نحابوت، ورمنا خنات رب نحامل كيس الدولة bira dhaabbatanii rabbi haa milkeessu. Milkii addunyaa akhira rabbi nu haa milkeessu. Diini isaaniillee rabbi nu haa tolchu. Akhira isaaniillee rabbi nu haa tolchu. Addunyaallee addunyaa barakaa rabbi bira nu haa buusu. Ilmaanillee ilmaan hedduu rabbi bira nu haa buusu. Jannatallee rabbi gartee warra badhaafamu rabbi nu haa godhu. Darajalallee warra gartee baabu rabbi nu haa godhu. Muraada isaanii rabbi nu haa gootu. Umriillee umrii rabbi nu haa dheeressu. Khayri irratti rabbi nu haa dheeressu. Muraada isaanii khayri addunyaa tan akhira rabbi walitti nu haa qabu. Muraada isaanii rabbi walitti nu haa qabu. Rabbi nu haa milkeessu. Zuriyyaa isaanii zuriyyaa tayyibaa rabbi nu haa goone. Bakka deemanitti rabbi wajjin haa jiraatu. Bakka dhaabbatanitti rabbi wajjin nu haa jiraatu. Bakkuma cufattu rabbi nu wajjin haa jiraatu. Rabbi nu haa qajeelfatu. Khayri cufa rabbi walitti nu haa qabu. Cufa jalaa rabbi nu haa buusu. Amti cufa jalaa rabbi nu haa baasu. Kukufaata maritti addunyaa akhiraa keessatti kan jiraatan rabbi nu haa goone. Addunyaa fi akhiraa isaanii rabbi nu haa tolchu. Amiin. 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 اجتماع keenya kana ijtimaa rabbiin jaalatu rabbi nu haa godhu. Ijtimaa rabbiin jaalatu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Hunda kan rabbi haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Ilmaan isaanii, warra isaanii, ollaa isaanii, warra diin rabbi nu haa godhu. Warra diin rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Qabeenyallee qabeenya gahaa isaanii kan deebitti rabbi haa ida'uuf. Rabbi haa ida'uuf. Yaa rabbi ida'eef. Yaa rabbi tokkummaa nuu kenni. Yaa rabbi tokkummaa nuu kenni. Yaa rabbi tokkummaa nuu kenni. Yaa rabbi diini yaadu nuu kenni. Nafsee keenya yaaduu miti. Diini yaadu rabbi nu haa kenni. Diin guddisuu miti. Diin guddisuu rabbi nu haa kenni. Diin guddisuu rabbi nu haa kenni. Mataa ishee guddisuun homaa nuun gootu. Diin guddisuu irra lafa kaayee taqwaa nuu kennee, ikhlaasa nuu kennee, tawaaduu nuu kennee, tawaaduu rabbi nu haa kenni. Tawaaduu rabbi nu haa kenni. Tokkummaa rabbi nu haa kenni. Yaa rabbi nu milkeessi. Uumamaa keenyallee. Kanallee yaa Rabbi nu qajeelchi. Daballee nu qajeelchi. Qajeelchi nu cimsi. Qajeelchi nu cimsi. Hanqina qabu ilmi Rabbi haa ta'u. Hanqina qabu ilmi Rabbi haa ta'u. Nu haa ta'u. Ganda Rabbi haa milkeessu. Majlisa majlisa aalaa ijaarame kanallee bakka Rabbi nu haa ga'u. Warra majlisa utubu Rabbi nu haa godhu. Warra majlisa utubu Rabbi nu haa godhu. Warra diiguu miti. Utubu Rabbi nu haa godhu. Sallallahu ala nabiyyi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhaana rabbika. Rabbil izzati.